Sammuun ilmaan keenya yookiin dhaloonni amma wajjin bara kana keessa jiru kun daana'oo nyaateera. Akka kufnee miti dubbiin kan nu dhibe bakka kufnee akkatti kaanu soqannaa jedha. Akka kufnee miti dubbiin bakka kufnee akkatti kaanu soqannaa. Gaafa kaayyoo guddaa qabdu diina guddaa qabda. Caba sirnatti wal dhabnee caba cabuun malee cabne. Sududummaa warra kalee orma isaan deemee kafalee. Rakkachuun kee nama tokkoof furmaata ta'a. Dhaloota beekumsatti amanu osoo hin taane beekamtiitti amanutu jira. Kana jechuun akka ofii keenya jiraachuu dhiisnee akka namaa jiraachuu shaakaluu jechuudha. Daangaan lafaa fagoo seertuun seenaa lagoo jedha. Ibboo fi durdurii dibaan dhugaan dhoksu jabiina kee haqaa awwaaluuf yoo foksu. Biyya Afrikaa kun barataa kutaa 8 fi kutaa 10 kufee harka jirti malee barataan qabxii gurguddaa fide deemeera. Sirbi raaga malee miiraan hojjetan miti. Ani garuu isin kabalaa isin itti dabala malee itti qabuun barbaadu. Harka fuuni kabajamtoota daawwattoota keenya sagantaa keenya har'aatis itti fufeetuma jira. Har'a keessummaa addaa tokko isiniif qabannee dhufneerra. Keessummaan keenya har'a barreessaa walaloo fi yeedaloo namootaa fi artistoota hedduuf kan barreesse nama dandeettii addaa qabu. Tokko tokko maraatus ta'e ni hojjeta. Karaaktarii akkasii kana ni jaalata baay'inaani. Keessummaan keenya har'aa eenyu laata? Keessummaa keenya wajjin walaa barru. Baga nagaan dhufte. Hayyee baga nagaan nu eegdanii warri Biluu Istiidiyoo maqaan kiyyaa Ijoo Seenaa Toleeraa Morodaan jedhama. Kanan dhaladhe godina Shawaa Lixaa Aanaa Buunaa Ginda Baratitti. Natti muddamin gaa. Anaaf fi namoota baay'eedhaaf obbolummaa qabda. Anaaf immoo nama addaati ati. Akka obboleessattis akka keessummaattis anarra taphannu. Maaliif walitti dhufeenyi kan keenya obbolummaa caalaa akkuma koodee wayiitii waan ta'eef akka keessummaattis akka obbolummaattis akka ergaa namootaaf akka dhaamsuu dandeenyuttis waliin taphanna. Ijoo ani sirriitti nan beekaa keessa kee sirriitti nan beekaa garuu namoonni nun beekne baay'ee jira. Uummanni keenya miliyoona kan lakkaa'amedha. Kanaaf immoo ijoon walittis nu fide waa'uma hojii aartiiti. Ogbarruu aartii walaloo maal kun walitti qabatee waa'ee aartiiti walitti nu fide keessummaa kiyya immoo duraatis immoo jalqaba irratti keessummaa kiyya turte. Keessummaa kiyya jalqabaas turte. Namni kana hunda dabarree immoo uggaaf wayii wajjin turre irraa wal beeknaa. Ijoon garuu nama hin beekneef aartii keessatti akkamitti of argi laata? Abuna Ginda Baratitti akka barattis kana dura waan kaasneef jedhetani ijoollummaa kan keessa achumaan kaasiti garuu tokko tasa iddoo wayiitti of argita. Dandeettii keetiinis haa ta'u yookaan immoo caarraa hiree keetiinis haa ta'u achitti of argita. Ijoon aartii kana keessatti akkasitti keessa buutee kan of argite akkamitti laata? Dhugaadha. Ani jireenya qoramtee baratta. Barnoota immoo barattee qoramta. Jireenya rakkinaa fi bu'aa ba'iin jireenyaa keessatti wantoota hedduun bare. Ani rakkinoota hedduu akka harma haadha kootti hodhee waan guddadhee fi dhaladhee of beekee aartii keessatti of arge. Maal ta'uu barbaadda yeroo naan jedhanii ogummaan xiqqoo ta'ee jiru aartistii ta'uu barbaada, weellisaa ta'uu barbaada. Sana biratti immoo hojii dabalataa yoo barbaachise barsiisaa ta'uu barbaadan jedha. Haa ta'u malee bara 1996 barataa kutaa lamaa ta'ee walaloo barreessuun eegalee jechuudhaan. Kutaa lamatti immoo dubbisuu fi barreessuun dandeessaa jechuudha. Osoo mana barumsaan galiin hin jalqabe barreessuuf dubbisuu. Barreessuuf dubbisuu manattan eegalee maalumatti na barsiisaa turanii. Maatiin kee barsiisota moo akkam? Maatii osoo hin taane maatiin keessatti guddadheetu ijoollee isaanii nama barateedha. Barumsarra jiru na dursu. Garuu abacaadaa dubbisuu deebisee qubee kana barreessuu gadi fageenyaan osuma mana barumsaan galiin na barsiisanii manumatti jechuudha. Gaafan mana barumsaa galu garuu barataa 241 taaneeti kutaa tokko keessatti baratee asirratti barreeffanna beektee wanti rukutamaa irratti muka rukutamaa. Kanaaf aartiin kanaaf yeroo tokko narraa adda baateen beektuuf barees anuma wajjiniin turte jechuudha. Jecha amma jette keessa rakkina akka hodheetan guddadhe. Rakkinni hodhama? Dhugaadha.
manni barumsaa olaanaan anaaf rakkina. Ana qofa immoo osoo hin taane gurguddootuma addunyaa kanaatiif manni barumsaa olaanaan rakkina. Maaliif rakkinni gaafa heddummate rakkoo sana ofirraa biloo gochuuf ofirraa dhorkuudhaaf ni tattaafatta. Gaafa tattaafattu rakkoo kan keessan bira darbitee fakkaatota keetiif illee furmaata taata jechuudha. Kanaaf rakkina wajjiniin dhaladhee waggaa lamaan booda harma haadha koo irraa erga adda ba'ee walumaan turre. Rakkina wajjin moo? Walumaan turre barnoota gurguddaa dabarsaa turan. Rakkinni mana barumsaa olaanaadhaanaaf. Maaliif akkan tattaafadhuuf, akkan cimuuf, akka wanta ittiin dhaladhe of keessa baasee too hojiitti hiikuuf rakkinatu anaaf mana barumsaa ture. Garuu wanti suni amma irra cahamee sadarkaa wayii irra jiramaa jechuudha miti. Rakkinni yoo si wajjin ture rakkinaa sana osoo hin taane rakkina kan kee ta'a miti. Rakkinni yoo akka rakkinaatti duubatti irraa baradhe jettee immoo amma sadarkaa wayii ol tarkaanfatteetta jechuudha. Yaa ta'u ijoon egaa ijoon seenaa barreessaadhas weellisaadhas taatus ta'ee ni hojjeta. Walaloo fi yeedaloos namoota hedduuf barreessiteetta namoonni akka ragaatti qabatamu nama baay'eedha ammana jedhame kan yaamamu miti. Barreessuu fi kitaaba barreessuu fi walaloo barreessuun yookaan sirbaaf wanta ta'u barreessuun wal jalaan dhahuu laata. Sirriidha. Kitaabolee hedduu niin dubbisallee ilmi namaa kun daandiitti milkaa'u 500 hanga 700 qaba. Karaa ittiin milkaa'uu danda'u addunyaa kana gubbaatti jechuudha. Kallattii ittiin milkaa'u yookiin daandii ittiin milkaa'u daandii milkaa'inaa kennaa 500 hanga 700 qaba. Ilmi namaa jechuudha. Nam tokkichi. Garuu mul'anni nama wajjin dhalatu jira, nama jalaa du'u jira. Mul'anni gaafumatti dhalattu wanti ati addunyaa kana gubbaatti hojjechuu dandeessu si wajjin hin dhalata. Kanuma kee ta'ee. Waan kana dhuunfaa keetti qabda. Kan of keessaa baasee hojiitti hiikus suma. Kan of keessatti ajjeesullee suma. Mul'anni hin du'a. Mul'anni hin du'a gaafan jedhu atileetii ta'uudhaaf uumamte yoo ta'e umurii itti atileetummaaf shaakallii gootu dhiiste erga umuriin kee waggaa 50 55 yookiin 60 dhiyaatee yoo shaakallii atileetiin ta'uu shaakala jette gaafa sanatti mul'anni sun du'eera si jala. Garuu kana uumamteef maaliif atileetii ta'uuf ture? Gaafa kana maaltu si muddataa? Mul'anni keessan du'eet ati addunyaa kan kee keessa baatee addunyaa nama biraa keessa jiraachaa jirta jechuudha. Gaafa addunyaa nama biraa keessa jiraattu immoo bilisummaa hin qabdu. Diinagdee barbaadde yoo qabaatte, hangoo barbaadde yoo qabaatte, hanga mul'ata keessa keetti jiru sana waan hojjechuu barbaaddu feetu sana gammachuu hin qabdu jechuudha. Akkamitti argattaree amma kennaa keessan hin beektu miti amma rabbi sii kenneera kan keessana. Namoonni baay'een kennaa ofii ni beeku. Ni beeku garuu hojiitti hiikuudhaaf maal sodaatu itti gaafatamummaa fi qormaata dhufu sodaatu jechuudha. Qormaanni ni dhufa gaafa ati waa yaadde sana hojiitti hiikuu barbaaddu qormaanni heddummata. Kophummaatu dhufa, rakkachuutu dhufa, namaan jibbamuutu illee dhufa. Yeroo baay'ee gaafa kaayyoo guddaa qabdu diina guddaa qabda jechuudha. Maaliif jennaan kaayyoon keessuni furmaata waan ta'ee ta'a. Furmaata dhalootaa ta'a. Namoonni furmaata hin barbaanne immoo ni jiru. Namoonni rakkinatti fayyadaman jiru. Rakkachuun kee nama tokkoof furmaata ta'a. Rakkachuun kee nama tokkoof furmaata waan ta'uuf akka ati rakkina keessa baatu hin fedhan. Kanaafuu ati itti gaafatamummaa dhufu sana cabsitee mul'ata kee galmaan gahuudhaaf yoo itti deemte wanta ati galmaan geenyeef hin jiru. Garuu namoonni mul'ata ofii of keessatti ajjeesan waan sana shakkiidha. Fakkeenyaaf ani waggaa 8 na fakkaata dogongoruu baadhee kan qonna eegale jechuudha. Jireenya ijoollummaa keessatti tapha akka ijoollee sana taphadheen dabarsine. Hojii namni gurguddaa hojjetuun hojjedhee dabarse. Hojii miti hannayyuu yoo beekte si fayyada naan jedha Tolasaa Goffaati kana guddisee. Yoo beekte si fayyada guyyaa tokko naan jedha. Gaafa kana na hojjechiisa. Kan akkanarraa hir'atu inni hin barbaanne keessaa nyaataa fi uffata koo qofaadha. Nyaanni fi uffanni koo akkanarraa hir'atu hin barbaadu. Garuu
akkan taphatti yeroo dabarsu hin fedhu. Inni maalla keessatti uumaa dhufee mul'ata nan keessa koo fedhii aartistii ta'uu fedhu sana na keessatti guddisaa dhufe. Garuu kana gidduutti qormaan hedduun tureera. Ana kutaa tokkotti qofa daftara naa bitan. Kutaa tokko gaafan baradhu bara 1995 kutaa tokko galee gaafa sana qofa daftara naa bitan. Ani mana firaattan guddadhe already. Abbaa koo nagarree haadha koo biratti isin guddanne mana firaattan guddadhe. Sana keessatti wanta hedduu galateeffadhu maatiin na guddise akka bilchaadhee guddatutti na guddisanii jechuudha. Bilchinaan na guddisan. Bilchinaan gaafan guddadhu sana mul'anni keessa koo jiru sun akka dagaagu ani barataa 241 keessa kurnaffaa gaafan bahu simisteera duraatti kutaa tokko galee bara 1995 ani naa gammadusee obboleessa kiyya gadi fuudhee talangaa fardaatiin dhokkeen irraa kaase. Maa tokkoffaa bahuu diddee. Kutaa tokkotti. Garuu simisteera lammaffaatti xiiqeffadhee tokkoffaa bahee naaf reejjii duraatti sadaffaa bahe. Uumaan jettu naan jedhee kutaa lamatti darbee kutaa tokko hanga 8 kan jiran seekshinii hundumaa marree tokkoffaa bahe. Kutaa tokko hanga 8 kan jiran hundumaa mo'adhee jechuudha averejjiidhaan. Kanaafuu uleen sun bu'aa qabdi jechuudha. Na fayyade yeroo sanatti. Kutaa lama sanatti yeroon loontis kuni hoolota namaa eega. Horii keenya biratti dabalee jechuudha. Jimaata gabaa deemu isaan. Gabaa jimaataa jira guyyaa sana hoolota nama sanaan eega. Horii wajjin walitti qabee. Gabaadhaa dhufanii narraa fuudhu shilingii naa kennu. Saantiima 50 jechuudha. Saantimni 50 suni walitti dhufee daftara naa bite kutaa lamatti of danda'een daftara bitadhe. Sanarraa kaasee wallaansoo jireenyaa yookiin immoo milkaa'ina kaayyoo kiyyaatiif guyyaa tokko duubatti jedheen beekan. Bakka yaade iddoo guddaa kan ga'u keessa kootti natti himaa guddate mul'anni kiyya jechuudha. Otoo akka rakkinaa ta'ee bakka narra jiru kanan ga'u. Akka rakkinaatiif iddoon amma dhaabbadhe kana ga'uu hin danda'u. Garuu wanti guddaan dursee of argachuu lammataadhaan immoo maatiin na guddise bilchinaan na guddisu. Bilchinaan gaafa na guddisa sana afoola na barsiisa. Yoo dhagamiyyuu isa aarsee maanguddoon na guddise kuni hojii keenyaa dhunaan jedha malee na rukutu. Hojii keenyaa dhu jedha na rukutu. Hamma barbaade nyaadhee yoon quufee minaan nyaateeti irraa hambisaa kan inni irraa naabise sana odoon nyaatee yoon rafe garaa isan ga'u. Iddoon loon tiskutti qoonxaa foonii komportaatti naqatee naaf dee dhufa. Naaf kennee waan ani godhu laala. Ani immoo isa ijoollee horii eeganii kenneeni horii ittiin eeskifadhee dhufee kiyyaa bishaan daakaa farda baay'affachaa oola horii. Garuu inni riiserchii qorannoo irratti geggeessa. Nyaata sana ofiin nyaadhamoo namaaf hanqina laalaa ture jaarsi. Atara keessa naqatee dhufaan ijoolleedhaa kenneetanii isa ijoolleedhaa kennu sana ijoolleen horii na eegu ani firiin ta'a. Maallaan jedha yoo hojjettee jabaattee qabeenya horatte akkanatti amma ofii bishaan daakaa oolta farda yaabbachaa oolta horii na biraatu si eegaa oola qabeenyas yoo horatte akkanatti kabajamtaa naan jedheeti ogummaan na barsiisaa ture. Ergas amma ergan of beekee arra gubbaa dhaabbadhee waan gaafa sana maanguddoon kun natti himaa ture sun hoggaan tilmaamu odoo arra ta'e yoo barnoota gamiin irraa argadha laata ogummaa gamiin irraa argadha laata kan jedhu of duuba deebi'ee yaadaa jechuudha. Sirriitti. Maatiin keenya egaa baay'inaan haaluma kanaan kan nu guddisan baay'inaan biyya kana keessatti quntuuxamtee dheekkamtee huballeessite. Har'a wanti rukkuttaan akkasii sun hin jiru. Ani daa'imumti har'aa tokko saayikooloojii hubama sii galee rukkuttaa sana yeroo sanatti saayikooloojii baay'ee hubaatiin qabu. Uleen sirreessa jedhamee waan yaadamuuf uleedhaanis maaliidhaanis dheekkamtee ni guddista. Daa'imni guddatu sunis immoo masmara san qabatee guddata. Isaafis ta'a namni iddoo gaariirra kan wannochaa jiru. Hojiiwwan baay'ee qabda ijoon weellus hojii baay'ee qabda. Walaloo sila lakkaa'amee kan walaloo fi yeedaloon lakkaa'amee kan dhumu miti. Kitaabonnis jiru. Mee isa amma dhihee hojjette adda biiftuu. Addi biiftuu addi kanaami
Adda biiftuu maal jechuudhaan mata durumti isaa adda biiftuu naa jedhu illee sirba isaa sirriitti dhaggeeffadheera ergaa isaa sirriitti akka naan hubadhetti akka naan yaada isaa anaaf galetti hubachuuf yaaleera. Garuu ati immoo kallattiitti hojjette qabda waan ta'eef isa amma dhihoo hojjette. Ji'a meeqa ta'e? Baatii tokko darbeera. Naannoo sana. Mee waa'ee isaa xiqqoo ishee akaasnu. Guddummaa uummata Afrikaa yookiin immoo uummata gurraacha kana ibsa. Uummanni gurraachi kun cimoodha. Garuu erga sirna ofirraa kufee aadaa fi duudhaa amantii ofirraa kufee booda har'a warri hadiin akka farda gaariitti gara barbaadetti qabdee ittiin taphatti malee akka guddummaa fi akka dandeettii keenyaatti warra afaan waaqaa beeku jedhamna ture. Hojii kana gaafa eegalu kaaseen ogeeyyolii hedduu qorattoota seenaa hedduu mariisisee irratti hojjechaa ture jechuudha. Yeroo sana namootni hojii kana irratti akka hirmaataniif namoota yoo xiqqaate naannoo nama 22 oolan walaloo hojii kanaa itti ergee akka gulaalan gochaa ture. Namoonni ammallee qorannoo irratti gaggeessaa jiran jiru jechuudha. Akka Dooktor Mallasaa Ijaaraa akkasuma artistii fi abbaa seeraa akka Biraanuu Baqqalaa barreessaa fi barsiisaan akka Gaaddisaa Tafarii namoonni hedduun irratti hirmaachaa turan. Akkuma artistii Taamiraat Katamaa dabalatee hedduudha lakkaa'amanii naannoo nama 22ti hojii kana akka hojjetamuuf akka walaloo isaa xumureenanii irratti yaada kennaa ture jechuudha. Gaafa kana barsiisaa fi barreessaa Gaaddisaa Tafarii hojii kana gubbaatti walaloo isaa na gargaaraa ture. Waa'ee guddummaa uummata Afrikaa kana yeroo yaadu otoon hin beekin yeroo boo'u jira. Maaliif iddoo irraa kufne sirbicha keessatti akka kufne miti dubbiin kan nu dhibe bakka kufne akka itti kaanu soqannaa jira. Akka kufne miti dubbiin bakka kufne akka itti kaanu soqannaa. Hiddi diidee jirma falmee damee baalan akka facaane falannaa. Hiddi diidee jirma falmee dameef baalan akka facaane falannaa. Caba sirnatti wal dhabne caba cabuu malle cabne sududummaa warra kalee ormas aantee meeqa falee irraa goruun gola xabboo of urmeessuun akka biraa nuuf hin tolu numa deegsa nurraa laksa wanta firaadha. Caba sirnatti wal dhabne caba cabuu malle cabne sududummaa warra kalee ormas aantee meeqa falee irraa goruun gola xabboo of urmeessuun akka biraa nuuf hin tolu. Kana jechuun akka ofii keenya jiraachuu dhiisne akka namaa jiraachuu shaakaluu jechuudha. Fakkeenya qurxummii bishaan keessa hin jiraadhu laakkii akka simbiraattan muka gubbaa jiraadha jettee shaakalli gaafa gootu miidhamtu neenyu ofumaa miidhamtii jechuudha. Nutis uummanni Afrikaa kun waan akkasii gochaa jirra. Yeroo itti kaareelii halluu fuula keenyaa kana jijjiiruuf yaalii goonu ni arginaa jechuudha. Gurraacha taanee uumamne gurraachummaan keenya akka jibbamaa wayii of laalle adiin immoo akka waan gaariitti hiikanne yeroo fiizikaala qaama keenya jijjiiruu yaalu jira jechuudha. Rifeensa keenya yaalu, uffannaa keenya yaalu kuni dogongoraa jetti sirbittiin. Akka keenyatti jiraanna, of taanee jiraanna. Nuti warra akkanaati, nuti warra guddaadha, warra afaan waaqayyoo beeku jedhamaa turre. Addunyaa tana Awurooppaan tuni otoo biyyoonni har'a qaroomne jettu kun hin qaroomin iyyuu dursinee qaroomne nuti. Qarooma kuush yoo kaasne waan hedduu keessa ilaaluu dandeenya jechuudha. Nuti warra akkasiiti. Kanaaf addi biiftuu keessa daangaan lafaa fagoo seertuun seenaa lagoo jedha. Hibboo fi durduriin dibaan dhugaan dhosku jabina kee haqaa awwaaluuf yoo foksu. Daangaan lafaa fagoo seertuun seenaa lagoo. Hibboo fi durdurii dibaan dhugaan dhoksu jabina kee haqaa awwaaluuf yoo foksu. Har'a kan nuti odeessinu yookiis immoo yeroo baay'ee kan nuti hawwinu biyya faranjii deemudha. Ani baay'ee eenyuun galateeffadha beektaa Afrikaa keessa. Barataa kutaa 8 fi kutaa 10 kufeen galateeffadha. Biyya Afrikaa kuni
barataa kutaa 8 fi kutaa 10 kufee harka jirti malee barataan qabxii gurguddaa fide. Deemeera. Biyya faranjiitti ergameeti faranjii tajaajilaa jira jechuudha. Biyyuma keenya kana yoo fudhanne irraa barataa kutaa 8 fi 10tti kufeetu biyya kana qabee jira jechuudha. Kanaaf kana jechuun maaltuun akka sammuun keenya waan adiin hojjette qofatti akka amanu nu taasise yoo jenne of dhabuu keenya daandii warra keenya irraa kufuu keenyaa fi eenyummaa cimina warra keenya kaleessaa wallaaluu keenya jechuudha. Kanaaf addi biiftuu ergaa gurguddaa qabdi. Maaf immoo ilaaluu dideree namni yoo jenne uummata kanaaf waan galaan jiru sammuun dhaloota baay'ee daana'uudhaan nyaatameera. Sammuun ilmaan keenya yookiin dhaloonni amma wajjin bara kana keessa jiru kun daana'uun nyaateera. Dhaloota beekumsatti amanu osoo hin taane beekamtiitti amanutu jira. Beekamtiin immoo beekumsa hin ta'u. Beekamtii daqiiqaa 5tti fiddaa beekaa ta'uuf garuu waggaa 50 si gaafata. Beekaa ta'uudhaaf anirraa waggaa 50 ona gaafate beekamaa ta'uuf garuu otoo naqee bootaa itti konkolaataa eegan hiriira qabadhee paantii qofaadhaan dhaabbadhee daqiiqaa 5 gidduutti miidiyaa hundan to'adha. Kanaaf beekamaa ta'uudhaaf daqiiqaan 5 si ga'a. Beekaa ta'uuf garuu waggaa 50 si gaafata. Yoo xiqqaate jechuudha. Dhaloonni bara keenya jiru kun immoo dhaloota callisii maatti beekta abbaadhaan jedhutu jira. Dhaloota abbaadhaan callisi maal beekta? Haadhaan callisi maal beekta jedhu jechuudha. Beekumsi digirii baachuu miti, piroofeesarii ta'uu miti, dooktora ta'uu miti, beekumsi waan ofii beekudha bakka. Qaamni miiraa keenya kun eenyurraa dhufe? Haadhaaf abbaa keenyarraa dhufe. Haga barbaadde beeki amma abbaa keen beektu. Dooktora barbaadde ta'e, piroofeesara barbaadde ta'e, injiineera barbaadde ta'e kana miti addeessa gubbaa qubadhu. Waan abbaan kee beeku hin beektu. Abbaa kee miti waan namni daqiiqaa 5 yookiin daqiiqa 1 si dursee dhalate hin beektu. Sababni isaa daqiiqa 1 si dursa. Fiigicha keessatti amma gaafa fiignu sekendiidhaan nu gargar ba'u. Maayikiroo sekendiidhaan gargar ba'u. Kanaafuu mo'ate eenyutu moo'e? Anuma dursuutu moo'e. Kanaafuu kana gadi fageenyaan ibsiti addi biiftu. Of taanee akka jiraannu nu barsiifte jechuudha. Of ta'uu jechuun immoo gabaa waraabessaa dhaqanii foon barbaadu miti. Yookiis immoo gabaa waraabessaa dhaqxee natti xiraayee jechuu miti. Of ta'uun. Dhaloonni baay'een gabaa waraabessaa keessa dhaabatee foon gaafata. Gabaa waraabessaa dhaqxee immoo foon hin bittu. Yookiin immoo natti xiraayee jettee hin komattu. Situ bakka malee deeme. Bakka malee deeme. Kanaaf waa'ee kanaa lafa gooti qaaddi biiftu. Kanaaf irra deebi'anii akka dhaloonni dhaggeeffatan fedhaa jechuudha. Amma adda biiftuu kana keessatti wanta baay'ee kaasita akkuma duratti maqaan keenya durii guddaadha. Deebi'ee immoo ati ofii kiyyaa fi nan gulaalaa walaloo isaas yeedaloo isaas nan hojjedhattee ofii keetitti qofa nan bisnee namoota beekanitti illee hirtee akka gulaalan gooteetta kun cimina mitiire. Garuu maqaadhaan qofni jiraachuun hin danda'ama ijoo. Maqaan keenya durii guddaadha jennee to'ee addunyaan tuni dorgommii keessa jirti. Ati akkuma duratti maayikiroo sekandiidhaan waliin jenne sana ati na dursuuf fiigda. Anis si dursuufin fiiga. Maqaa keenya duriitiin immoo ani har'a akkana waan hin ta'eef gurraacha Afrikaa waan hin ta'eef ani dursa yookaan immoo namni jalqaba Itoophiyaa keessatti yookaan immoo biyya kana keessatti gurraacha waan ta'eef ani dursu maqaan kiyya guddaadha jennee jiraachuu hin dandeenya. Baay'ee gaariidha gaaffii bareedaa kaasite. Yoo kaleessa hin beekne har'a hin beektu. Yoo kaleessa hin beekne har'a hin beektu. Yoo har'a hin hojjenne immoo boru seenaa hin beektu. Seenaan maqaa kenna ooftu. Waan kaleessa sana yoo beekne kaleessa nuti warra akkana argataane maaltu nu kuffisee beekuu qabna yeroo baay'ee. Waan irraa kufnee fi waan nu kuffise sana yoo beekne immoo iddoo sanatti deebi'uudhaaf onnee guutuu fi sammuu bilchaata qabaachuu qabna. Sababni isaayyuu kuni kobilistoonii yookiin dhagaa miti. Mataadha kan nurra jiru jechuudha. Mataan immoo hoogganaa miira kana hundaati. Ani kaleessa gurraacha Afrikaa addunyaa kanaaf waan gurguddaa erga hojjete ergammoo irraa kufee kaa'uun qaba, kaasuun qaba. Kophaa kiyya jijjiirama fiduu nan danda'a jedhee waan namanuuf. Sababni isaayyuu ilmaan ana booda dhufan waan ani dubbadhu yoo qayyabatan boru na caala waan hojjetaniif iddoo kaleessa irraa kufnetti hin deebine. Sababni hin deebineef hin jiru. Sababni isaayyuu qamadii ni facaafna. Midhaan barbaade yoo haa ta'u facaasna. Yeroo facaasnu inni duraa sun biyyoo keessatti nyaatamee tortora. Haara ta'ee margaa jechuudha.
akka nuti boru kaanu waan beekanii fi kallattii hedduudhaan warri adii kun fe'umsa nurratti fe'aa oolu guyyaa guyyaatti jechuudha. Dhaloota sammuun daana'oon nyaatan jedhu kun immoo waan jarri gochaa jiru kanarratti dammaquu qabu malee biyya abbaasaa lafaaf lafee abbaasaa gatee biyya faranjii hawwuusaa dogongora. Yoo laakki beekumsa qabaa qabxii gurguddaa fidee beekumsa kana baradhee beekumsa kana fuudhee biyyaan bahu asumatti rakkadhee biyya koo jijjiiruun qaba yoo jedhe jijjiiramni dhufiin hin jiru. Garuu yoo dhaloonni sammuu kolaafame sammuu kee gaafa kolaafame waan sitti himan qofa fudhatta. Waan sitti himan fudhachuun immoo seenaan ta'u. Waan sitti himan fudhachuun seenaan ta'usi yoo duutellee seenaan maqaa si dhawulee jiru. Fakkeenya waan tokko sii kaasa. Namoonni keenya hedduun biyya faranjii deemu. Awwaalaaf garuu biyya kana dhufu oduun. Akkuma biyya keenyatti fudhanne amma gaafa gaarii barbaacha gara biyya faranjii deemu. Gaafa du'aan garuu reeffi eessa dhufa? As dhufa. Kuni bootaa awwaalaa osoo hin taane silaa biyya inni irratti hojjete sammuu uumamaan qabuun ittiin hojjete beekumsa qabuun ittiin hojjete jijjiiree biyya abbaasaa guddisuudha. Faranjiin tokko gaafa biyya Afrikaa dhufe yookiin investara ta'a yookiin daasbooraa jedhamee dhufa. Kabaja guddaa argata. Gurraachi tokko immoo gaafa gara biyya faranjii deeme asii dooktora jedhamee injineera piroofeesara jedhamee biyya kana keessatti kan jiraatu gaafa biyya faranjii dhaqe immoo baqataa jedhama. Eenyu baqata? Baqataa jedhama. Gaafa sii deeme. Kanaaf egaa yoo waan kaleessaa beekne maqaa kaleessaa sanaatti deebi'uudhaaf dhagaa osoo hin taane mataa nurra jira waan ta'eef ittiin hojjennee iddoo sanatti deebi'uu qabna. Haqa jiru walitti himnee jechuudha. Irra dibuun hin barbaachisu jechuudha. Ani amma ammaatti biyya kanayyuu mataa dhukkubbiitti ta'e irra dibuudha. Irra dibaadha. Irra dibaan kun hin barbaachisu. Ani biyya tana keessatti dhaladhee Oromoo irratti dhaladhee Oromiyaa irratti dhaladhee waan Oromiyaa irratti gochuu qabu gochuun qabaadha. Gaafiin kiyyanni guddaan yaadni kiyyanni guddaan kaayyoon godhe guddaan sanadha. Yoo ani sana godhe immoo dirqama dhiibee dhufa. Wanti dhufiin hin jiru addunyaa kana gubbaatti. Wanti hin danda'amnes immoo hin jiru. Gaafiin deebii hin qabnes immoo hin jiru. Har'a ati osoo hin hojjetiin goota ta'uu hin dandeessu. Hojjettee kaanii miti kaan dhiisii hojii kan biraan dhiisiin of mo'achuun gootummaadha. Ani akkana yaadutti jechuudha. Of mo'attee jireenya kan kee kinoo isaa maxxantummaarraa of kaasuun nimtillee gootummaadha akka kan kootti. Harka namaatti bu'uu dhiisuun akkuma duratti jette sana baqataa taatee deemuu dhiisuun illee gootummaadha miti akkuma jette sanatti. Maqaa keenya duriitiin Aduwaatti akkana goone jennu sana dhiisnee too'ii har'a injifannoo biraa hojjechuu ofuma mo'atteetuma jiraachuudha waan jedheefani maqaadhaan qofa jiraachuu dandeenya kan isin jedheefani. Waan bareedaa boggee achirratti wanti dabaluyyuu gootummaan akka dooktorii sana yookiis immoo akka injineeraa piroofeesaraa sana akka digirii sanaatti waraqaa siif hin kennamu. Gootummaan jechaan siif hin kennamu. Gootummaan gochaan siif kennama. Gaafa duutellee si wajjin du'a dooktoreetiin garuu asitti hafa gaafa duute si bira. Gootummaan gaafa ati jiraattu si wajjin jira gaafa ati duutellee ofii maqaa isaa dhaabbatee tafa. Waraqaan inni barumsi ammayyaa si kennu sun garuu asumatti tafa. Maaliif dooktora baruu du'e gaafichuma hafeen. Garuu goota jechuun nama dirree lolaatti bahee waraanee ajjeesee kufu qofa miti. Akkuma atuu kaastee jechuudha. Gootummaan gochaanis jechaanis guutuu ta'uudha. Gootummaan biyyaa fi biyya ofii beekuudha. Gootummaan lafaa fi lafee ofii beekuudha. Gootummaan warra ofii beekanii akka warra ofiitti jiraachuudha. Gootummaan waan hojjetan hundumarratti ofitti amanamummaa guutuu qabaachuudha. Gaafa kana qabaatte dhaloota borusi duuba dhufuu fi mana barumsaa bara baraan hin dulloomne taata. Beekamaan hedduu isaanii jiru jechuudha. Garuu beekamtii isaanii seenaas ta'uu hin danda'u, gootummaas ta'uu hin danda'u. Ta'uu hin danda'u. Sababni isaa iyyuu gootummaan gocha. Gocha. Gochi sun immoo gocha akkamiiti yoo jenne gocha hammeenya hin qabne dhaloonni irraa barate fakkeenyaaf gootota Adawaa yoo kaasne namoota hedduu wareegame.
Garuu kan maqaan ka'u eenyudha? Warra hadda durummaadhaan dhaloota of duuba hiriirsisee itti deemudha. Miti maaliifin isaan qofti maqaan kee yoo jenne itti gaafatamummaa kamiyyuu sodaatiin dursanii waan deemaniif jechuudha. Gootummaa dhuunfachuu barbaadan daldala taanaan daldala cimaa ta'iitii fuulduratti deemu. Qotee bulaa taanaan qotee bulaa cimaa ta'e fuulduratti deemu. Barataa taanaan barataa cimaa ta'e dooktora taanaan waan irratti hojjetu sana irratti cimtee yoo hojjette gootummaan isaa jechuudha. Gahee qabdu san irratti bahachuu. Eeyyen garuu gootummaan biyya abbaa keetti. Gaafa biyya abbaa keetti baate ati baqataa jedhamta. An kana kaasne ijoo adda biiftuutiin kana kaasne jechuun wanta baay'ee waan tuttuquu fi bakka baay'ees waan deemuuf akkuma jetti sana cimina laafina kan keenya waan tuttuquuf adda biiftuutiin kana kaasne miti diyaaspooraas taanee baqataas taanee gootas taanee kana kaasne kanaaf waan ta'eef yaadachiisnu laata ijoo xiqqoo ishee. Akka kufnee miti dubbiin kan nu dhiibee akkatti kaanu soqannaa. Hiddi diidee jirma falmee damee baalaan akka facaane falannaa. Caba sirnaatti wal'amne caba cabuu mallee cabne. Sududummaa warra kalee orma isaan teemee kafale. Irraa goruun gola tabboo of hormeessuun akka biraa nuuf hin tolu. Nuuf hin tolu numa deegsan. Nuuf hin tolu numa deegsan nurraa laksaa wanta biraa. Turree keenya beeknaa bakka irraa dhufne humni seenaa saamee dirqiin irraa lufne. Turree keenya beeknaa bakka irraa dhufne humni seenaa saamee dirqiin irraa lufne. Jabaan akka barbaadu jilbaan dhaha fixeensa. Lafeen utubaa keenya dhugaatu nu geggeessa. Dhaloota bubbee taanee dhaqaaf jirmatti hin buunu. Sobaaf galma ijaarree irbuu ofitti fuunu. Adda biiftuu ganamaati nuti gurraacha Afrikaati. Adda biiftuu ganamaati nuti gurraacha Afrikaati. Asirratti garuu wanti baay'ee galateeffadhu qindeessa muuziqaa Iyyoob Kaasa'uun hojii kana gara afaan Ingiliffaa gara afaan Amaariffaatti hiikeeti walaloo salaalaa ture. Akkan hojii kana hojjedhuufi hojii kiyya hojjechaa bulee ganama immoo waan cireetti yaaduu fi konkolaataa godhummoo kiisiidhaan naaf kennaa ture jechuudha. Ofuma isaa hojjetaa jechuudha. Ormi fidii jedha. Inni garuu hojii kana waan walaloo kanaa laalee hiikee afaan Amaariffaa fi afaan Ingiliffaa malee hin danda'u waan ta'eef hiikee laaleeti. Hanga ganama sa'aatii halkan irra bulee hanga sa'a lamaffaatti hojjetee waan an ciree ittiin nyaadhuu fi konkolaataa godhufaa kiisiif naa kennaa ture jechuudha. Kana irratti namoonni hedduu sappoortii na gochaa turan hojicha irratti jechuudha. Hojichi qixa yaaddameen garuu uummata bira hin geenye. Hin dhaggeeffatamu. Promooshinii barbaada jechuudha. Laali amma hojiin ammaa keenya hoy wayii qaba. Hoy qaba. Garee ta'eera hojiin ati amma feete bareechi ati garee hoy tokko qabaannaan ergaa isaa sana osoo hin taane guruppii keessatti murteessaa ta'eera. Amma kun dubbii maal ta'e sitti gaa? Amma asirratti fakkeenya lamatti fudhadhu jira. Eelee sibiilaa argiteerta. Eelee immoo biddeetti toshan warri keenya dur biyyoo irra toshatu argiteerta. Eelee sibiilaa waraqatumaan dafee ho'a. Daftee ho'iiti daftee qorriti. Daftee qorriti. Eeleen inni warri keenya dur biyyoo irra tolfatu sun immoo qoraan hedduu fixa bilchaachuuf illee ho'uuf illee. Gaafa ho'e immoo dafeen qorru. Dafeen qorru. Biddeen illee kamtu mi'eessa? Anuma suutatti ho'isan. Dubbiin kanaaf waan keeti. Kanaaf wanti guddaan allaatti dhibbaa mannaa risaa tokko wayyaa Oromoon jedhu namni hubate namni lama sadii afur yoo waan sana keessa hubate qayyabate gahaadha. Maaf jennaan qorichi baay'ateedhaaf nama fayyisu xiqqaateef immoo nama ajjeesuu hin dhiisu. Kanaaf dhaloonni dhaloota waa beeku ta'uu qabna. Dhaloota eelee sibiilaa ta'uu hin qabu. Dhaloonni baay'een amma isin jedheen dura eelee sibiilaa ta'e dhaloonni baay'een. Maaf jennaan dhaloota abbaadhaan callisi jedhutu baay'ate bara. Haadhaan callisi abbaadhaan maal beektaa? Salphina guddaa. Eessarratti fe'ameeti maa irra jira amma Shankoorii miidiyaa anuma kooti.
Kan keetuma shankoorii. Yuutuubii dhuunfaa kooti. Shankoorii miidiyaa irratti fe'amee jira. Shankoorii miidiyaan yeroo dhiyootti hojiiwwan garaagaraa qabadhee dhufuudhaaf karaa sana diraamaawwan gaggabaaboo akkasuma seenessa garaagaraa achirraan qabadhee dhufuuf. Amma dhiyoo baname shankooriin. Maqaan isaas addaadha. Shankoorii. Shan. Koorii. Shankoora agadaa. Lakki. Shankoori. Shaniin booni jechuudha. Shankooriin kun seenaa baay'ee waliin qabna. Lafa itti horii tiksaa turedha. Maqaa iddooti. Maqaa iddooti garuu maqichi maqaa addaati. Shankooriin kun bishaan burqaa lama qabu jira sarara tokko qofa. Kuni sararuma tokko ganaadha. Iddoo kanatti laga harree jedhama. Burqaan inni asii burqu. Lakki. Akkana siqee immoo fageenya kiiloomeetira tokkorraa siqeetu sararuma tokkorra yaa'a bishaanichi. Irraa siqee burqaa kan biraa jedhamu burqaa lammataa. Fakkaree jedhama bishaanichi. Inni burqaan lammaffaarra jiru sun immoo. Amma waa'ee bishaan sanaa yeroo baay'een xiinxala ijoollummaa kaasee. Bishaan fakkaree suni bishaan firiijii keessa fuutee dhugdu caala qorra gannas bonas. Yeroo gannaa humni bishaan sun hin qannasa inni irrata. Burquusaa fakkaree sun. Bona immoo hin maddisa sirriitti burqa. Naannoo sana sirriitti oomisha garaagaraa ittiin hojjetu jechuudha. Bishaan sun garuu yoo dhugde bakka akka qoricha caala dhagna kee wanti godhaa jechuudha. Naannoo sun amma shankooriin miidiyaan kun icciitiin naannoo sana wajjin qabu hedduutu jira jechuudha. Ijoollummaa kaasee waan achitti dabarsee hedduu jira. Loon tiksuudhaan. Yeroo naarellee yookiis maatiidhaan wal lolee yookiin dhiphinumti kan biraa walitti dhufe shankoorii sana wal dhaqee harbuutu jira. Harbuu sana bira taa'ee amma danda'e boo'een ofirraa gashee yoo barbaade bashii rafee achii ka'ee galaa ture jechuudha. Seenaa qabdi jechuudha shankoorii. Seenaa qabdi shankoorii. Har'a seenaa nama qabdi. Yaa ta'u inuma qabdi gara fuulduraattis inuma qabaatti. Maqaan waa malee hin ba'uudha. Ergaa wajjin dabaltee maqaa baastaa kanaaf kan kee immoo si wajjin wal qabataadha. Naannoo kee wajjinis wal qabataadha jechuudha. Yaa ta'u ijoo galatoomii ergaa gurguddaadhaan kaasaa jirtu ijoon ani dargaggeessi amma dhufu gara aartiitti galuuf ijoolleen jedhu jiru. An nu dhaggeeffachaa jiran akkamittiin gala warri jedhu jira. Aartii jechuun wanuma salphaa isaanitti fakkaatu jira. Erga galanii booddee immoo bahuun isaan rakkisu baay'eetu jira. Ijoollee gara aartii galuuf kaayyeeffatan yookaan galanii immoo karaa dhaban. Baay'ee gareedadha. Walumaa galaa jalqabaa aartiin dinqisiifannaa jaalalaa fi nageenya. Gochi ilmi namaa guyyaatti hojjetu hundi aartiidha. Wanti ilmi namaa taatu kun gochaa oolu hundumtuu aartiidha. Sabni aartii hin qabne sabuma addunyaa kana gubbaa hin jirredha. Aartiin qabu kan jedhamu sabuma hin jirre qofaa. Garuu hojiiwwan aartii keessaa ulfaatoon fakkeenyaan waan akka fiilmii, barreessuu, diraamaa, muuziqaa, daayirekteeraa, kaameraa maanii jennu kana walumaa galatti wantoonni gara suur sagaleetti jijjiirru kun ni ulfaatu. Ulfaatina isaa osoo hin taane milkaa'ina isaa ilaalleetti deemuu qabna jechuudha. Faayidaa isaa osoo hin taane miidhaa isaa qabaatu garuu karaa sanaan wanta dhokataa tokko ittiin baasee lafa kaa'u malee ittumaan hooy hooy jennee galuu miti aartiin. Diraamaa isaa ta'u fiilmii isaa hojiin kamiyyuu. Waan bara keenyatti mul'atu hedduu sanii jira jechuudha. Fakkeenya waan hiriyyaan kee sirbuuf sirbiin waan kennaa keetii hojjedhu. Waan hiriyyaan keetii diraamaa hojjetuuf diraamaa hojjetiin waan kennaa keetii irratti xiyyeeffadhu milkaa'ullee kan dandeessu hojjetu. Dhaloonni baay'een amma waan hiriyyaa isa sirbuuf sirba. Waan sirbu immoo hin beeku. Maaliif jennaani waan sirbu hin beeku gaafa isiniin jedhu sirbi raaga malee waan akkanumaan miiran hojjetan miti. Miiran. Namoonni hedduun miiran hojjetu hojii aartii kana. Miira miti. Raaga wayiiti. Fakkeenya duubatti deebinee sirboota baay'ee yoo yaalle raaga wayii lafa kaa'u. Waan fuulduratti ta'u. Waan kaleessatti ture waan irra jiru lafa kaa'anii darban. Mee
Duubatti deebinee yoo sirba Birraatu Lammaa keessaa ilaalle goota aartii keessattis lola keessattis karaa hunduma qabsoo keessatti beekamaadha. Birraatu Lammaa jechuudha. Bara mootummaa Sillaasee keessa maal jedhee sirba yeroo sanatti? Yaa baallee sarariitti maal yaada bulaniitti namni yartuu nama miti. Saakoo bookicha koo saarfaasaa dhalatee damma koosoo gidda koo gargar baasaan dhalatee bara sana sirbe. Sirbi kuni gaafa teenyee yaallu har'a ilmaan Oromoo iddoo lama sadii ta'e wal qoodee godina bira darbee ganda bira darbee gootii wal qoodutti gale. Garuu bara kamirraa geenni duubatti deebinee bara Sillaasee keessa sirbee gootichi keenya artist Birraatu Lammaa jechuudha. Kanaaf sirba jechuun raaga waa raaguuti. Seenaa kaleessaa akkana ture. Har'a immoo kana hojjedhu boru immoo kanatu jira jechuudha malee sirbi akkanumaan yookiis immoo waan callifameetuma ittiin qaama ho'ifachuu qofaaf jennu miti sirba jechuun. Warri adii fiilmii gaafa hojjetu dhaloonni keenya baay'een jennee tokko akka fiilmii warra adii kana laalu kan nu taasisu waa'ee mataa ofii hojjetatu. An keenya garuu waa'ee mataa ofii achitti gateen kan irraa cufi qoyimee kana laala kan jedhee waa'ee warra adii laaluufi saayikoo miidhamneeti. Silaa kan keenya sun maaf godhame maaf hojjetame? Ergaa isaa maaliin jennee ilaaluu qabna jechuudha. Diraamaan afaan Oromootiin hojjetame, fiilmiin afaan Oromootiin hojjetame, taphoonni gaggabaaboon afaan Oromootiin hojjetame maal dabarsuu barbaadan jennee tilmaamu. Yoo nu kofalchiise malee simmoo dhaggeeffannu. Kolfaaf dhaggeeffatta osoo hin taane hojiif dhaggeeffachuu qabda jechuudha waan hojjetu. Ergaa isaa dhaggeeffachuu qabda jechuudha. Yoo ergaadhaaf dhaggeeffatte ergaa achi keessa jiru sana qayyabatteeti gara hojiitti hiikta. Yoo gara hojiitti hiikte immoo si fayyada malee nama biraa waa fayyadu hin qabu. Waa baruun abbaa fayyada malee ani waa baruun ijoo seenaa waa baruun ana fayyada malee nama biraa waa fayyadu hin qabu. Sababni isaayyuu yeroo tokko maal jenna ani aartii Oromoo keessatti Oromoof jedheen akkana ta'ee jedha. Ati eenyuun jedhan nama sana. Ani aartii Oromooti jedheen akkana ta'e abaluu aartii Oromooti jedheen akkas ta'e abaluu Oromoof jedheen akkas ta'e hin jedhamu. Inni Oromoodha qaba. Fakkeenya eenyu namicha warra Tigraay kana Piroofeesarri Asmaraw Laggasee amma fakkeenya Oromoodha jedheen akkana ta'e yoo jedhe mirga qaba. Maaliif eenyu fide Oromoo waa'ee Oromoo qorataa ture. Inni Oromoo miti. Garuu nuti Oromoo taanee Oromoodha jedheen akkana ta'e hin jennu. Jedhamuu hin qabu. Ofii jedheeni jechuudha. Anumatu Oromoo dhagaa. Namaa jedheen miti ofii jedheeni. Ani aartii kan hojjedhu namni aartii hojjechuu barbaadullee gara fuulduraatti ofii jedheen hojjedha jechuu qaba malee Oromoodha jedhe atu Oromoo dhagaa. Yoo saba biraatiif hojjetta ta'e saba kanaa jedheetanidha. Ani amma boggee sii jedheetan akkana ta'e yoon jedhe sii jedheen dhuunfaadha. Garuu boggee Oromoodha jedheen akkana ta'e yoon jedhe ati eenyuu naan jette maala si deebisa ani Oromoodha. Kana qofa osoo hin taane aartiin namalee sin jirtu kan jedhu jira. Waan bareedaa kaasite. Waan lamatu jira. Namoonni namalee baay'isanii namoota osoo hin beekin beekamanidha. Namaleen namoota osoo hin beekin beekaman bira jira. Namoonni osoo hin beekin beekamanii hin dubbisanii dubbatanii si amansiisuu barbaadu. Dubbatanii si amansiisuu barbaadu malee hin dubbisan. Mormii sitti baay'isu. Ragaa siif fidan. Ragaa si dhiyeessuu hin danda'an. Sababni isaanii iyyuu maalitti amanuu? Beekamaa ta'uu isaanii sanatti qofa amanuu jechuudha. Beekamaa ta'uun immoo beekaa ta'uu miti. Maal jedha Piroofeesar Mararaa Guddinaa? Nu warra dooktorummaa Piroofeesarummaa baannu osoo hin taane biyya Itoophiyaa kana eenyu kan bulchu jennee osoo barbaannee baadiyyaa jiru. Maaliif jennaan haasaa uummataa gocha uummataa fedhii uummataa kan beeku nu warraas teessoo gubbaa taa'u osoo hin taane warra uummata sana keessa jirutu beeka. Waan uummatichi rakkate, waan uummatichi beeku, waan uummatichi barbaadu isaantu beekaadha. Nuti kaa ana maleen eenyu biraa dhufte yoo jenne appilikeeshinii nutti fe'amee jira. Oromoo keessatti namaleen hin jiru. Siinan deeman hin jiru. Naan deemi yoo ta'e malee, waliin deemna yoo ta'e malee. Boggee naan deemi siin jedha malee ijoo siinan deema naan hin jettu Oromoo biratti. Oromoon waan qabnu waliin qabna, waan dhabnes waliin dhabnee jedha.
Oromoon. Wanta kophaatti qabu hin jiru jedha Oromoon. Waan qabnu walumaani. Odoo nyaadhu boggeen beela'uu hin qabu jedha Oromoon. Amma ka warri barnoota akka malee yookiin immoo akka feetee baratee jira. Barnoota akka feetee warri barate kuni sima ana malee jedha. Ani Oromoodhaadha. Oromummaa isaa dhiiga isaa laaboraatoorii keessanii waan adda baasnee qabnu hin jiru. Oromoo ta'uun gochaan agarsiisuudha malee jechaa miti. Afaaniin miti. Oromoo taanaan wanti ati Oromoon ala beektu hin jiru. Wanti ati Oromoon ala qabdu hin jiru. Atiin kun lubbuurumti ati qabdu kun iyyuu uumamumti kee kun iyyuu bu'aa wal quunnamtii saalaa qofa miti. Oromoo irraa dhufe aadaa abbaa keessa dhufteeti. Atubbiti mataan kee jechuudha. Namni kamiyyuu wanti inni dhuunfaatti addunyaa kana gubbaadha qabu hin jiru. Ofiifan jiraadha jedhu nam tokko tokko. Ani ofiifan jiraadha. Akkamitti ofiif jiraata inni iyyuu dhuunfaatti waan qabu hin qabu. Dhiigni isaa kasaa miti haadha isaaf abbaa isaati. Wanta ati dhuunfaatti qabdu hin jiru. Namoonni ani dhuunfaattan kana qaba jedhu barnoota warra keenyaa miti kun. Barnoota Oromoo miti kun. Waan Oromoon kaleessa hin qabnedha kun. Eessaa dhufe? Warra adii irraa dhufe. Fakkeenya jecha tokko sii kaasa. Asii yoo si qabalan asii itti qabii tokko jira. Barnoota akkasii. Lama. Nama jaaladhu malee hin amaniin. Otoo sin jaalatiin sin amaniin akkamitti si jaaladha? Jalqabuma isaayyuu. Amanuun jalqaba ta'uu qaba. Barnoota akkasii keessa jira. Wanti warri namalee kuni barnoota kana baratan. Warri namalee barnoota kana baratan. Namalee warri baay'isan kuni warra yoo asii si qabalan asiin itti qabii warra barateedha. Ani garuu asiin na qabalaa asiin itti dabala malee itti qabuun barbaadu. Kooti yoo narraa fudhatan shamizii itti kennuun barbaadu. Lama wanti nani dhuunfaatti addunyaa kana gubbaadhaa qabu hoomtuu hin jiru. Anumti mataan kiyya kan dhuunfaa koo miti. Anaadha kootiif abbaa kootiitu walitti dhufeetan ani uumame. Maaliif uffanni an uffataa jiru kun an koo miti. Maaf jennaan jirbii kana namichi dhaabee jira. Namicha achirraa guuree hin jira. An oomisha keessa hin jira. Kan hodhe hin jira. Wanti dhuunfaatti qabu maal hin jiru. Hoomtuyyuu. Warri namalee kun egaa yoo dhaabbadhu mee waa si gaafa jetteeni si amansiisuu hin danda'an. Maal danda'u beektaa? Mormii danda'u. Jedhanii malee dhugummaa isaa warra sitti himuu hin dandeenyedha. Fakkeenya nama tokko tokko ani Oromoodha. Tole Oromoodha Oromoo keessaa gosti kee maali? Oromoo ta'uun kun waa'ee gosa maal gaafattaadha. Oromoo taanaan immoo gosa kee, balbala kee, ibidda kee, fincaan kee gargar baastee beekuu qabda jechuudha. Sababni isaa iyyuu Oromoo waan akkasitti kaawwateef qaba. Hicciitii akkasii kaawwateef qaba. Oromoo ta'uun kun hin ga'u maatti goota. Sin jedha. Oromoo ta'uu isaa dhiiga isaa laaboraatoorii gashee fidee agarsiise. Yoo erga Oromoo ta'e gosa isaa beekuu qaba. Balbala isaa beekuu qaba. Fincaa isaa beekuu qaba. Ibidda isaa beekuu qaba. Waan Oromoon kan lafa kaawwate sana beekuu qaba. Lama. Namalee achuma kaawwatee waliin itti dhufuu qaba. Waliin beenna. Waan qabnu walumaan jedhetti gara kaatti deebi'uu qaba. Lama. Otoo ati daartee jirtu waan inni sirratti tuccuu jiruuf hin qabu. Maaliif? Lafti irra jirtu kun lafeen nuti irra jirtu kun hundi isaayyuu walitti qabna hunda isaayyuu wanti dhuunfatti qabna jiru. Namalee warra barnoota akka malee barateedha. Akka feetee warra jiraatudha. Warri namalee baasu kuni uummata qofa biratti osoo hin taane haadhaaf abbaadhaanu natu si caala beeka warra jedhudha. Warra na argii baay'isuudha. Na argii sun eessaa dhufti? Warra beekamtii akkuma dura siin jedhe sana qullaa osoon faantii qofaan dhaqee taaskii hiriiree dhaabbadde ani nan beekamaa gaafan beekame namni hundumtuu harka naa rukutaa yookaan deemu hundatti suura na wajjin ka'uu baay'isu nagaa na gaafachuu baay'isu bilbila na gaafachuu baay'isu waan akkasii ta'uu danda'a jechuudha. Eeyyan garuu dhugaan jirtu addunyaa kana gubbaatti biyyi keenya nagaa akka taatu sabni keenya qananiidhaan akka jiraatu deemni biyya keenya irraa akka badu yoo barbaanne wanti dhaloonni kun gochuu qabu namalee achuma kaa'ee aartistis haa ta'u qotee bulaas haa ta'u abbaa hangoos haa ta'u daldaalaas haa ta'u barataas haa ta'u barsiisaas haa ta'u doktora waan barbaade haa ta'u waan waloo kaleessa warri keenya an akkanaa qaba nuti akkana maaltu jiru akkam goonu siinan deema osoo hin taane nuun deemi yoo jedhe hin milkaa aartitti yoo deemne kaa dhaloonni gara aartitti dhufu gaafa gara aartitti dhufu qotiyyoon cidii nyaatee irraa rukutii osoo hin taane qamaleen harbuu nyaachaa jirti osoo hin taane waan raaguu barbaadetu jira raaguu qaba
Waan kaleessaa dhalootatti himuu qaba. Waan har'aa dhalootaan hojjedhu jechuu ni qaba. Waan boru ta'u boru waan akkanaa dhufa jedhee dhalootatti himuu qaba jechuudha dhaloonni. Namni aartiitti dhufuu qabu. Kana keessatti immoo qormaan ni jira. Maaliif jennaan warri albuuda baasu kun albuudni albuuduma ta'edhaan qotanii baasan. Abidda meeqa keessa galee waan meeqa qoratamee albuudni kun qulqulluudha jedhamee lafa kaawwama waan ta'eef. Nama jireenya kee keessatti micciirramtee as geessedha. Isa keessaa egaa namni aartii keessa jiru akkuma jettee immoo micciirramee namni as gahe muddannoon dhabodhee yaada. Hojii aartii keessatti dhiisiti jireenyuma mataa keessa manuma keessatti illee muddannoo baay'eetu muddata. Hojiiwwan kan kee keessatti muddannoo qabdu keessaa kan nama gaddisiisu ta'uu mala kan nama gammachiisu ta'uu mala wanti si muddate uummanni irraa barata namoonni nu daawwachaa jiru irraa baratanii itti irraa of eeganii kan jettee yaaddoo jiraate. Sirriidha. Muddannoo hedduutu jira. Ani 2002 gara istiidiyootti guyyaan dhufu kaasee muddannoo hedduun gama istiidiyootis gama jiruuf jireenyaa hedduu keessatti na muddateera. Bitattis mirgattis hiriyyaan of biraa qabu akkuma duris hin jedhee inni jalqabaa rakkina. Kanarraa immoo gonkumaa gargar hin baane hanga irraatti na wajjin hiriyyaa ta'anii jiraatan kophummaa fi dhiphinni kun yeroo hedduu dhufaniiru. Gaafan ani muuziqaan hojjedha jedhee eegalu fira qofa osoo hin taane hanga maatiin illee akka qoosaatti natti qoosan jira jechuudha. Haa ta'u malee akkuma duris hin jedhe kaanii kutaa lamatti qofa daftara naa bitanii nama addunyaa kana gubbaadhaa siif jira jabaadhu naan jedhu argeen beeku. Maatirraa iyyuu kaasee jechuudha. Wantoonni hedduudha qormaata jireenya keessatti darbee hangam bakka hin bulu dhabee yoo xiqqaate ji'a 8 ol waliin gaddeemee bula jira. Mana bulu waan hin qabneef har'a si bira boruuf ta'an iddoo biraa akkasitti osoo jiraadhes guyyaan akkasuma mudatee jira. Guyyaan immoo manuma kireeffadhee osoo hin jiru na dhukkubsadhee manuma koo ciisee nama dhufee achitti illee na gaafatu dhabee gadi ba'ee suuqirraa illee waa bitachuu dadhabee ani suuqii dhaqu miti mana fincaanii dhaquu dadhabee ciisee imimmaan koo dhugaa oolee guyyaa 3 booda jabaadhee suuqii gadi ba'ee juusii bitadhee deebi'ee jira. Jireenyuma keessatti egaa muddannoo gurguddaatu mul'ata. Amma naan iddoo kana ta'u dhugaatiin jedha namoota akka innis jiraayii kan jettuunitu jira sii galee. Ati amma waan walitti dhiyaannuuf wal beekuu dandeenya wanta salphaa sitti fakkaachuu danda'a. Kana caala ati wantoota isaan akkana caala qoramee as gahu jireenya kana muhatee immoo garuu kaleessa akkana ture jedhee haasa'uudhaaf namni kana haasa'uudhaaf namni as gahu nama carraa qabudha. Isa keessatti teessee har'as kan bu'u nama baay'eetu jira waan ta'eef jechuudha. Erga kana kaastee muddannoo kana hunda kaastee erga wantoonni booda ijoon abdii kutatee beekaa. Baroota hedduu abdiin kutu ture. Garuu sibiilumti guddaan kun beektee sibiilli ciccimoo jedhame riqichatti ittiin hojjetama. Sibiilli riqichi ittiin hojjetamu kun konkolaataa gurguddaa jedhamee hin ceesisa. Sibiilumti sun garuu gaafa ibiddi itti baay'ate guyyaa tokko laafuus sana. Yeroo xiqqaate yeroo 10 ol abdii kuteera. Maaliif haadhoon na bira hin jirtu, haati na bira hin jiru, hiriyyaan hanga narraa fayyadamu yookiin immoo hanga inni waa harkaa qabutti qofa natti fayyadamee booda akka nama balfa gatuutti na bira sokkuu malee bitaa mirga ilaalee yeroo abdii dhabu jira. Yeroo sana utuun abbaa qabaadhee raadhee yeroon jedhu jira yeroo tokko jechuudha. Eenyumtuu rakkoo koo sin hubatu sana bira darbee hangan stress depressionii dhiphina sammuutiin qabamee yaala fudhadhu gaheera. Sababa maali? Bakka hundumaa danda'ee dhumarra laafaa dhufuu qabe. Gaafa mana yaalaa deddeebi'ee stressiidha dhiphina sammuuti naan jechuu qabanii maaltu nutti dhaga'amuu qabee kaleessa iyyuu dhukkubsadhee nama bishaan guyyaa 3 ciisee nama natti qabuun dhabe. Dhibeen guyyoo natti cime maalan ta'a? Kanarra immoo yookiin sammuun koo miidhamee of arguurra yookiin lukti koo naafatee narbii ta'aa jira jedhanii natti dubbatanii miidhamuurra
lubbuun kiyya jiraachuun qabu yeroo jira. Dhabamuuf gochuun qabaree guyyaan murteessa jira. Kana keessatti namni shoora olaanaa taphate artist Taamiraat Katamaa hedduun galateeffadha. Sa'aatiin ani abdii kutee bakka jireenya humaayyuu nan barbaachisus garuu wanta godhu hundumaa dookimenti godhee kitaabolee lafa jiranis maal akkasatti godhee istiidiyoo irra sirba 19 akkana saampila galeen jira. Sababni isaa sababa abdii kuteefan dafee too galee jechuudha. Abdii kutee waan ta'eef waan jiru kallattii qabsiisee harkaan lubbuu koo keessa baasuuf murteesse. Dhumara garuu inni beelas haa ta'u, dheebas haa ta'u, gorsaanis haa ta'u, anuu jira gaafa naan jedhu of barbaade moo hanga ta'e. Ofan barbaade nan kufee abdiin kutannaa sun keessatti qooma fooyya'e hanga ta'e. Manni yaalaa kan jedhu sun caala na yaaluu jalqabe akkasuma Naggasaa Barraa gorsaa kooti reddii bidhanna gorsaa. Akkan kitaabolee kan hunda dubbisu hin beekaa. Na jajjabeessa. Bakka waan sun akka nama abjuu keessa jiraatu yeroo hedduu ta'eera jechuudha. Kana gidduutti bakka waan hundumaa kuteetti namoonni tokko tokko haala tokko tokko maal taate abshir jabaadhu naan jechuu qaban jechuudha. Inna bakka jireenyi nan barbaachisu addunyaa kana gubbaatti jedhee xiqqaate yeroo 10 walitti murteesseera. Murtoon akkanaa kuni bu'aa qaba. Maaliif seete? Ijoolleen baay'een kallattii garaagaraatiin sababa jireenyaatiin ta'uu mala, sababa jaalalaatiin, sababa garaagaraatiin akkuma ati jette kanaan ofiifachuudhaan namni of balleessaa jira. Baay'ateera wanti akkanaa kun. Jarri kun galma isaanii ga'anii kana waan gooteef galma geessaa. So kuni erga akkas ta'ee kuni murtoodha jetteetti yaaddoon akkanaatu yoo dhufuun kana ani murtoodha kan hin jedhu wanta sana cichoomina jabaattee wanta sana darbuudha malee isa sana akkasuuf gooteedhaaf akkas yaaddeedhaaf murtoo ta'uu danda'a. Waan bareedaa kaaste yeroo sanatti siifi murtoodha mataa keetiif. Garuu namoonni hedduun kan lubbuu ofillee balleessan namoonni waa'ee fayyaa irratti kana yoo dubbiste manaan dubbisa waa'ee kanaa jechuudha. Garaagarummaa daqiiqaa lama hin guunne gidduutti ati lubbuu keellee balleessitu yookiin aarii daqiiqaa lamaa gidduutti jechuudha. Miidhaan namoota lubbuu ofii balleessanii daqiiqaa lama qofa. Daqiiqaa lama sana namni irra dabarsuu argamnaan waan sun hin dagatama. Nama wanti daqiiqaa sana gidduutti guyyaan sa'aatiitti halkasitti guyyumtu kun halkasitti fakkaatu jira jechuudha. Garuu kana gidduutti namni si barbaachisa jechuudha. Namni si barbaachisa. Namni atattama daqiiqaa lama san gidduutti kan si barbaachisu waan tumne kee tursi cannaqu suni namni dafee bilooks irraa godhuu jiraate waan biraa Yuusuf hin godhin. Daqiiqaa sana oduu dasii qabnaan hin nagatta. Garuu faloon ta'u. Anamma kuni murtii koo dogongoraati. Yeroo sana of murteessuun anamma arma gubbaa dhabadee doggaan ilaalu dhiphina mataa kiyyaa yookiin immoo boqonnaa mataa kiyyaa barbaadee sana yaade malee gaafa yaadu waan baay'ee balleessa. Wanti baay'ee balleessu waan lama. Tokko kaayyoo koon karaatti ajjeesa. Lama immoo dhaloonni akka of ajjeesu fannaan isaa qaa jechuudha. Kanaaf waan akkanaatti ture wantoonni abdii si kutachiisan keessan olaanaan baay'eetu jiru. Garuu hunda caalaa wanti ulfaatan akka kophummaa hin jiru. Maatii dhabuun, firri jabaadhu, hiriyyaan jabaadhu sin jedhu gaafa dhabame gaafa addunyaa kana gubbaatti kophaa kee taatee mul'atu jira. Nama yeroo baay'ee addunyaa kana gubbaatti kophaa ta'ee tan of arga. Garuu guyyaa tokko tokko immoo haamileen ofii kenna. Akkamitti namoonni uumamni kiyya gaafetti ta'u jira. Dubbilee dubbadhu gaafetti ta'u, jireenyumti kiyyayyuu gaafetti ta'u jira. Gaafa sana laalu ani nama addaati waan ta'eef addunyaa kana barbaachisan jedha. Akkas fakkaata. Dhugaadha mukkoo. Yoo tokko tokko maal taate nama wajjin osoo jirtu kophaa jirta si galee wannoon isaa. Nama wajjin jirta garuu kophaadha. Numa biratti amma rakkinni keenya rakkinumti uummata keenya bira jiru ati osoo gaafa of balleessite sirbi kee amma naan laalamne jettu kun sirriitti si laalamaa sabskraayibiin kee ni deema laayikiin kan akka gudii kana ati wanti ani hin beekamne kun akka gudii kanatti beekamta guyyaa isaan kun wanti illee dogoggora wanta guddaadha jechuudha. Ijoon egaa hojiin aartii hojiin tarii kitaaba barreessita kitaaba gurgurtee jiraachuu dandeessaa
weellurraa garuu kuniin argama jedhee waan yaaduun qabu. Walaloo fi yeedaloo ati hojjetturraa baay'inaan akka tola kennitu hin beeka. Baay'inaan akkasitti hin beeka. Jireenya isaa jiraachuudhaaf amma duratti kiraa manaallee kaffaluun rakkinaadha midire. Har'a biddeen jireenya akkanatti qaalii ta'ee jiru kana keessatti ijoon of bulchuudhaaf maal hojjetaa ture maal hojjetaa jira. Achi keessatti waan si kaasaafan kana siin jedhe. Amma maalirra jirta maal hojjetaa jirta hojii jireenya kan kee aartiidhaan ala. Nama aartiidhaan alatti wanti addaallee hojjechuu baate fakkeenyaan as dhiyeenya kana kitaabolee karaa onlaayiniitiin namootaaf dhiyeessan jira. Namoonni manallee dhufanii bitatan jiru jechuudha. Maaliif hanga danda'ametti maaliif wanti addunyaa kana gubbaadhaan yaaliin hin jiru. Jiibseen boordii hojjedheera, gimbii hojjedheera, waardiyyaa konkolaataa eegeera. Wanti dhan yaaliin hin jiru. Hojii humnaa guyyaa hojjedheera. Amma garuu egaa namoonni beekanis jiru, namoonni hin beekinis jiru jechuudha. Miidhamoota yeroo garaagaraa mana hidhaatiin irra ga'e irraa kan ka'e wantoonni hedduu isaa tureera. Maaliif anniisaa malee waa hunda hin dafartu yookiin immoo anniisaa malee waa hunda hin hojjettu. Deebisee wantoonni qabee jirullee wantoota hedduutu jira. Amma kitaabolee gurguraan jira sa'aatii ammaa kanatti. Kitaaba garaagaraa namoonni hedduun karaa onlaayiniitiinis waan baay'inaan irratti hojjechaa jiruu fi kitaabolee gurguraan jira. Kitaaba kan keetuma moo kan birootis walitti qabdeetu? Kan namootaati. Kan namootaan gurguraa jira. Eessa iddoon ani amma fakkeenyaaf dhufee bituu barbaade manni kitaaba Shankoriidha moo yookiis immoo ijoodhaan jira moo? Mooyikaan mana kitaabaa Mooyikaanidha. Mana kitaabaa Mooyikaan yeroo ammaa namoota godinaalee garaagaraa jiranitti bakka isaan jiranitti tiraanspoortii gatii konkolaataa kaffalee namoota dhaqqabsiisaan jira jechuudha. Manuma teessee to'ii namoota si ajajaniini. Namoota kitaaba akkanaa barbaadna jedhaniini bakka isaan barbaadanitti dhaqqabsiisaan jira. Kitaabni dhabame hin jiru. Isaanumti kitaaba akkanaa naa qopheessaa jedhanii. Maalitti manni Mooyikaan. Amooga. Ammoo mana kitaabaa Mooyikaan asuma magaalaa Finfinnee kutaa magaalaa Boolee iddoo addaa Gooroon jira. Kanaaf namoonni kitaaba. Namni qaamaan dhufuu barbaade gara Gooroo taa'ee malu lakkii nu ergi warri jedhee. Bilbilaan Duwwaa 913 Duwwaa 233 64 heloo yoo jedhani hanga biyya alaattuun erginaa jechuudha. Kun tokkodha waan tokkodha gaa. Kanaafuu nu biratti yoo bilbilan yookiinis immoo qe'ee keenya yoo dhufan wanti dhabame hin jiru. Hin jiru hunduu jira. Walaloon jira, yeedaloon jira. Kitaabota Oromiffaan barreeffamedha moo Amaariffaan? Kitaaba gosa barbaadan yoo jedhatan afaan Ingiliffaa ta'u, Oromiffaa ta'u, yoo barbaadan Tigiriffaa yoo ta'u kitaaba namni barbaade kamiyyuu dhiyeessuuf qophiidha. Erga hojii kana kaasuun keenya lafne hojii waardiyyaa hojjedheera jette. Iddoo hojii waardiyyaa sanarratti muddannoo wayii qabda jechaadha. Waardiyyaan gaa tokko hirriibaan qabu halkan yoo ta'e hirriibaan qabdu yookaan guyyaa rafuu qabda. Asuma Finfinneetti. Asuma Finfinnee kutaa basuma Boolee naannoo Garjii kanatti. Garjiitti waardiyyaa ta'uun barbaachisaa. Ijoon immoo fiizikaalii nama laaltee egaa hin beeku. Maaltu ture? Maaltu tura hojii dhabee bakka waa hundumtuu na harka badee ture. Sana booda ijoolleen keenya naannoo san jiran jiru. Ijoolleen Oromoo kuni konkolaataa eeguu arginaanani anas na barbaada nan eegaan jedheen. Inni eegda nan eega. Amma naa bilbilan sulultan jiraadha yeroo sana. Gaafa naa bilbilanan ka'ee dhufa birri meeqan kiisidhaa qaba birri 10 kiisidhaa qaba. Kan ani miindeeffamu immoo kan ji'aati. Ganaan ji'a tokko. Birri 10 turtaa ji'a tokko. Ati eeguu dhuftee moo si eeguu isaan si eega? Amma inuman dhufee wabii qabdan qaban jedheen. Ana booda wabiin jira tole jedhanii hundumaa walii gallee gatii dubbannee birri 10 kiisidhaan qabaa. Amma galgala isaa 12 kaastee eegaltaa nan jedhan. Harruma. Hamma gaafa kanatti namoonni hattuun naannoo sana hamaadhaan moo jedhanii natti himan. Hattuu konkolaataa hatuudha tilmaama gama kolfaatu. Konkolaatuma guutuma isaa fudhatu. Amma kana booda nan eegalee
birrii 10 malee keessidhaan qabu bootaa hirriibaa istoofii bootaan achuma jira istoofii qofa bitachuudha. Biddeen goggogaa bitataa waxiin hojjetata. Ammaanii anan keessidhaa yoo qabu birrii 10 garuu kan mindeeffamuuf galu anjiyaati. Maasti kaasii hin bitu. Dursa naa kennaa jettuun. Dabeessi garaa dhufkate goota caaladhanii nan naqee amma galgala eegdadhanii uffatumaan narra guyyaa hin jiru sana malee uffata fudhadheen dhufne uffata qorraa hin qabu ammumaan eegumsa galgala. Gaafa mana ni eegu sana bokkaan gadi fuudhe. Waan ofirra qabu hin jiru. Hattuun achi akka hamaa ta'e natti man. Bokkaan bokkaadha. Sana booda bokkaan na tume bokkaan akkana ol laaloo makiina wayii gubbaa sharaan jirti. Achi gubbaan ta'a. Sharaa sun siruma achi jala teenyaan immoo ammaan bokkaa yeroon bokkaa keessa dhaabbadhu na ta'uu dide. Kanarra silaa takka roobeelee san gaduma bu'e. Tokko tortortee tasira. Ijoko ijiyeko madake maaltu beeka. Ijoko ijiyeko godaannisa garaa kee. Ijoko ijiyeko hunduu bara fakkaata. Ijoko ijiyeko meedhoof kadhu garaa kee. Sana booda sa'aatii 12 ta'ee manarraa cobuu kana seeneerra fi ka'ee amma kanuma gidduutti galgala namichi wayii tiippii birrii 50 naa kenne. Warri konkolaataa bulche. Amma birrii 60 godhadhe. Birrii 60 godhadhe mana riyyaa kootii tokko deemee achi ciree nyaadheen 60 kookisitti qabadhe. Amma gaafa lammaffaa 200 immoo waan akkanaa argadhe. Ijoollee riyyoo tokkotti bilbiladhee kaambirii 200 300 hunduu naa gaggashi. Kana booda eegumsa itti fufee gaafa kaanitti nama wajjin hin eegnu wajjin hin jira. Amma immoo waan itti nyaata hojjetan dhabne. Distii wayii moo? Inni hin jiru kanarra kisee dheetan ayilaandii abbaa latirii lamaa kana asitti irraa mure. Irraa mureen ijoo istaayil jedhanii ammaatti nyaata ta'ee hafee ijoo istaayilii kana maalan godhaa asitti irraa mureen zayitiin qabu qaaraadha timaatimiidha shunkurtii qofadha. Ayilaandii dhuma irraa mure san keessatti gadi kukkutee sana booda saayinaan irra godhamus hin jiru. Feestaalii dhuma biddeen ittiin bite keessa garagasheen kaartoon irraa muree kaartoonii keessa gasheen akkuma jabaatuuf feestaalii. Isa gubbaa biddeen godheen aayilaandii keessatti garagashe. Sana booda ijoo istaayil jedhame. Sana booda namni ijoo ispeeshaalii. Kana booda maal odeessu amma ijoon boolee galeedha yoo deessu hundumtuu. Iddoon boolee dhagaa. Hangaraan beeku hin jiru. Ijoo inni tika mootummaa ta'eetiin booleedha mootummaan boota kenneefitiin boolee galeedha. Galanni keessa. Amma tokko dhuguma immoo sobadeet gaaf tokko galgala ani konkolaataa eegaa hin jira. Naa bilbile maaloo bakka hin buluun dhabeessi bira mulaadhaan koottu hin jedhe. Nama guddaadha. Nama guddaadha. Nama konkolaataa qabuudha. Koottu hin jedhe. Amma gaafa dhufe waan jedhamaa ture gurraa qaba. Gaafa dhufee argu ijoon amma uffata nuuf kennanii uffata isaa jab godhatee ulee qabatee dhaabata. Wakiila dhaabee waggaa ijoodha. Kottu rafiikaadheen jallaama. Booleen kanuma ta'e. Booleen kanuma ta'e. Sana booda maal uummanni akkanaa jedhe maal jennaan uummata donqalii foon nyaatu. Dhugaadha. Uummata muudannoo akkanaan qabaa. Ajaa'iba. Ispeeshaalii. Ijoos ta'e. Ijoon boruusaa imalli isaa gara galaata. Maal maayidhaan eeguu amma adda biiftuu
ilaalaa jirra. Kitaabotas babbarreessite baay'eetu jira. Hojiiwwan kan kee durattis hojii 19 atillee abdii muradheen kutadheen jettee abdii kutachuudhaan osoo hin taane uummatuma kanaaf jedhameetuma garri fuuldura kan kee mul'anni kee maali laata? Ammatti kitaabolee 5 xumuree lafa godheen jira. Isaan keessaa 3 gulaalamaniiru. 2 gulaalaaf warra gulaalutti kenneen jira. Hanga danda'ametti hamma humni koo danda'etti waanuma dhalootaaf ta'u hamma humni koo danda'e. Maaliif yoon fayyaduu baadhee uummata kana miidhuu hin barbaadu. Ani immoo madda rakkoo ta'uudhaaf osoo hin taane gaafuma dhaladhu furmaata rakkoo ta'uu kan dhaladhe addunyaa kanarratti. Ani biyya lafaatiif rakkina ta'uu osoo hin taane biyya lafaa kanarratti furmaata fiduudha. Ani nu uumameef jechuudha. Waan ani uumameef sana immoo hanga humni koo danda'e. 0.1 haa ta'u waan dhaloonni boru ittiin bu'aa naa awwaalu osoo hin taane waan dhaloonni ittiin faarsa naa awwaalu lafa gochuun barbaada jechuudha. Egaa yeroo tokko tokko wantoonni nama sakaalan jiru hanqinoonni tokko tokko akkuma dura siin jedhe kan namni jabaadhu naan jedhe hin jiru. Jireenya koo keessatti nama tokko qofatu jecha anuusiif jira naan jedhe. Hamma irraatti jechuudha dhaladhee hanga guyyaa irraatti nama tokko qofatu jecha anuusiif jira naan jedhe. Garuu jecha anuusiif jira jedhu kan ammoo ani kitaaba kun mana qilleensaa jedhu tokko jira. Yeroo dhiyootti yoo ayyaantummaa warra koo na gargaare uummata koo dhaqqabsiisuu yaada. Mana qilleensaa keessatti fayyadameera jecha anuusiif jira jedhu jechuudha. Maqaa kitaabichaati. Manni qilleensaa. Manni qilleensaa maqaa kitaabichaati mul'atullee akkasuma yeroo nyaatallee akkasumatti jira. Kanaaf kanaan ni dhufa yoo birraa gaarii ta'e immoo albeeman jalqabe kanas yoo hin danda'e abdiin kiyya uummatuma kooti itti deemaan jira. Maaliif kanan kaleessa abdii kutadhe kophummaa ilaaleen garuu amma gubbaa dhabadhee immoo gaafa nuuf yaadu namni haa dhabamu rakkoo hin qabu. Kaayyoon kiyya waan na wajjin jiruuf mul'anni koo waan na wajjin hin jiruuf ani kophaa miti jedheetan kitaabolee kana fi waan hin jalqabe kana gooloo itti gochuuf jira. Hunduma caalaa immoo milkeessaan ayyaantummaa warra ofiiti. Rabbitu milkeessaa atis itti dabalamtee to'i. Uummanni keenyas itti dabalamee atiin hojjetta. Fayyadamu uummatuma waan ta'eef uummanni immoo wal cinaa dhaabbachuun immoo kun barmaatilee ta'uu qabaadha. Miti namni kitaaba barreessitu ijoodhaaf miti barreessitu. Atiin beekta miti maaf barreessitee naaf kennuu hin barbaaddu. Anaaf waan ta'eef hojiin suni. Kanaaf uummanni waan ofii waan ta'eef jabaa ofiis immoo ofumaaf of jabeessuu qabna. Nan jedhaan sii galee har'a subscribe si gochuudhaaf harka hollatutu jira nu bira. Sin hubumu wanti si hubu hin jiru sii galee. Nama arrabsitee immoo safuu cabsitee immoo isaas sin jedhe. Sirriitti hodhufa. Hin deema sirriitti. Ati safuu eeggattee too'ii aadaa kee eeggattee wanta hojjettu naa jiru subscribe naa godhaa jechuun jaaladhu. Ati yoo jaalatte laayikii naa gootaa yoo nootte hin dhiiste hin dabartaa miti garuu anaaf haamilee naa ta'a subscribe kiyya manaa dabalaa deemu. Ijoon kitaaba barreessaa jira dhalootaaf barreessaa jirta waan ta'eef jabaadhuun haamileedha. Uumaa siin godhiin kanaaf wal gargaaruun keenya haamilee walii horraa afaanumaan illees ta'u wanta gochuu dandeenyuun humna ati baasiin baastu taanaan fakkeenyaaf isin jedhe subscribe shankoorii subscribe yoo godhe ijoon haamileet godhata hojii biraatti kaayyeeffata jechuudha. Dhuma irratti garuu ijoon namoota galateeffattus wanta jechuu qabdu soo jiraate ergaa qabaattu soo jiraate xumura irratti hojjette. Xumura irratti wanti ani jedhu dhaloota reeffa daldaaluun taanu dhaloota seenaa hojjetu haa taanu gootaaf goota wareegame hayyuu wareegame kamiifuu yaadannoo goonu garuu waan isaan irraa wareegamaniif galmaan haa geenyu saba kanatti madda rakkoo osoo hin taane furmaata rakkoo taanuun dhaamsa kooti. Maaliif maqaa goota du'eetiin maqaa hayyuu du'eetiin daldaluu osoo hin taane nutis hayyuu taane beekaa taane goota taane lafaaf lafee keenya biyya abbaa keenya biyyoo abbaa keenya haa kunuunsinu
keessattuu dhaloonni barate biyya hambaa hin hawwiina biyya abbaa keessan irratti duutillee dhufe simadhaati boru dhaloonni sin booda dhufu biyya abbaa kooti jedhee akka onnee guutuudhaan jiraatu taasisaan dhaamsa kooti. Anis kanuma waadaa isiniif galaa jechuudha. Inni biraa dhumarratti namoonni ni galateeffadhu hedduudha garuu isaan keessaa ilma namaatiif galanni hin barbaachisa kabajni barbaachisa hunda caala karaa garaagaraatiin oduun beekin osoo beektanii namoonni akka nani mataa waliin qabanne gootan ulfina argaddaa kabajama sinan jaaladha sinan galateeffadha sababni isaayyuu akkan bilchaadhu kan na godhe sinii jechuudha akkan bilchaadhu kan na taasise sini itti aansuudhaan uummata koo bal'aa Oromoo warri sinirra dhaladhe lafee fi dhiigaa fidda keessanirra kan inni uumame hedduu sin galateeffadha isinan jaaladha hamman jiraadhutti immoo waan humni koo danda'e waan na wajjin uumame mul'ata keessa koo jiru siniif gumaachuuf duubatti hin jedhu hedduu sin galateeffadha. Itti aansuudhaan aartist Taamiraat Katamaa akkasuma shamarree Xuruu Hirphaa akkasuma obbo Abarraa Taaddasaa kabaja guddaa na biraa qabdu. Gorsaa kiyya yeroo hundaa kan ta'e Laggasaa Abarraa otoo guyyaa tokko hin nuffiin gadda koos gammachuu koos na wajjin hirmaattee waan na jajjabeessiteef galatoomis hin jedha. Akkasuma Biluu Istiidiyoon illee galata na biraa qabdu. Abbaa seeraa akkasuma aartistii Biraanuu Baqqalaa kabaja guddaa ulfina guddaan qabaa fi yeroo hedduu naa barreessuudhaan maalirra jirta jechuudha na jajjabeessuudhaan akkasuma qindeessaa muuziqaa Iyyoob Kaasa'uun weellisaa Silashii Mul'ataa yeroo darbe argite yoo ta'e jirma lafee yeroo dhiyoo kana karaa yooyyaa gadhiiseera. Akkasuma Nugusuu Taaddasaa yookiin immoo Keebeekii weellisaa lafaan ani tiraanspoortii dhabee waan jedhetti dhaqqabuudhaan akkasuma Keebeekii Nugusee fi Dooktor Mallasee Jaaraa yeroo kamuu anuusiif jira jecha jedhu fayyadamuudhaan kaayyoo kiyyatti akkan cimu akkan jabaadhu kophummaan akkanatti hin dhagahamne nama na jajjabeessaa jiru ulfina argadhu lafa gogaa gubbaatti habariinatti hortee jechuun hin barbaada. Ijoo guddaa galatoomii ergaa jajjabaadha dhugaa siin jedhe nam tokko fiizikaaliif yookaan immoo fuulaan naa laaltee daa'ima fakkaatu garuu keessi isaanii bilchaatee ergaa jajjabaa qabudha. Hojiiwwan kan keellee hojiiwwan kan kee kitaabarraa kaastee walaloo naati barreessitu yeedaloo naati hojjettu sirboonni kan kee kitaabileen kan kee ergaa guddaa qaba. Garuu akkuma duratti kaastee taati kobaasii miti an hojjettu namoota mari'achiistaa kun immoo cimina tokkodha. Gara fuulduraattis jabaattee hojii kana caalaadhaan inni abdii kutachuu jedhu sani irraanfatamuu qaba. Abdii horachuutti deebi'uu qaba. Yeroo biraa immoo hojii biraatiin namni aartii keessa jiru hojii haaraa amma hojjetaa dhufe wal argachuun walii beeksisuun immoo dirqama keenya ta'a jechuudha. Nu kabajjee uummata nu daawwachaa jiru kana kabajjee istiidiyoo keenyatti argamtee waan nu wajjin turtii gooteef guddaa galatoomna. Ayyee isinis warri Biluu Istiidiyoo gaa uummata keenya kabajamoo biyya fagoo dhiyoo jirtanii Biluu Istiidiyoonii harka keessanii sabiskiraayib gochuu laayik kooment sheer gochuu barbaada. Biluu Istiidiyoo haa jabeeffannu yoo nuti akka baay'ina keenya kanatti jabeessine gara YouTube irraa gara TV'tti jijjiiruu dandeenya jechuudha. Kanaafuu wanti guddaan yeroo baay'ee fayyaa ofiirraa fayyaa ormaarraa cabaa ofiitiin qotatu jedha Oromoon gaafa mammaaku. Kanaaf armaan dura afaan Oromoo afaan reediyoo cabsa jedhamaa ture suni arra immoo ilmaan keessan kallattii garaagaraatiin karaa YouTube'ii, TikTok'ii, karaa miidiyaa garaagaraatiin dhiibbaa gochaa jiru. Keessattuu Biluu Istiidiyoon guddaa wajjiniin xiqqaa wajjiniin baddaa gammoojjii bu'ee hojjetaa waan jiruuf sabiskiraayib gochuudhaan waan isaan gadhiisan hordofuudhaan yoo jajjabeessitan kana qofa osoo hin taane wantoota barbaadan beeksisa barbaadan beeksifachuu yoo barbaadan gara Biluu Istiidiyootti bilbiluudhaan quunnamaa ispoonsera ta'a jajjabeessaan immoo dhaamsa obboleessa keessan maraataa ijoo seenaa toleerati. Guddaa galatoomii. Hayyee daawwattoota keenya turtiin keenya barreessaa walaloo fi yeedaloo akkasumas kitaabota illee kan barreessee nu biraan gahaa ture weellisaa ijoo seenaa toleeraa wajjin
goone kana fakkaata. Yeroo biraa immoo keessumaa biraa wajjin hanga walitti deebinutti nagaan tura garuu isaan dura namoonni nu daawwachaa jirtan sagantaan kun yoo isinitti tole laayikii akkasumas immoo namoota biraa akka gahu yoo barbaadan sheerii nuuf godhaa. Namoonni sabskraayibii nu goone immoo akkuma duratti ijoon isiniin jechaa ture sabskraayibii nu godhaa. Sabskraayibiin wanna nuu bu'uun qabu anaaf nuuf garuu hamilee nuuf oora waan ta'eef hanga yeroo biraa immoo keessumaa biraa waliin hanga walitti deebinutti nagaan tura.